Nageenyu waaqayyo bakka jirtanitti isiniifaa baay'eetu daawwattoota chaanalii kiyya har'a immoo viidiyoo tokko isiniif qabadhee dhufeera. Innis akkaataa ittiin goommana gurraachaa fi dinnicha ittiin hojjetanidha kan waliin ilaallu. Egaa goommana gurraachaa fi dinnicha keenya hojjennee nyaachuudhaaf wantoota nu barbaachisan qopheeffadheen jira. Innis akkuma daawwachaa jirtan asii goommana gurraachaa nan qaba. Shunkurtiin na barbaachisa. Soogiddi na barbaachisa. Zayitiin illee akkasuma na barbaachisa jechuudha. Asii immoo dinnicha kan murame qolli isaa irraa kaafame kan murame qaba. Wantoota kana fayyadamnee akkaataa ittiin goommana gurraachaa fi dinnicha ittiin walitti hojjennee nyaachuu dandeenyudha kan ilaallu. Hanga xumura viidiyoo keenyaatti nu daawwadha. Chaanaalii keenya immoo laayik sabiskiraayib gochuu hin dagatiina. Jalqaba irratti egaa goommana keenyadha kan nuti qopheeffannu. Goommana keenya immoo hunda isaa akkaataa kanaan ni mummura. Hunda isaayyuu akkaataa kanaan muranna jechuudha. Goommana kiyya akkaataa kanaan muradheera. Amma immoo shunkurtii kiyya muradha. Shunkurtii kiyyas muradheen jira. Amma immoo istuuvii kiyya irra distii kiyya kaawwadha. Hanga inni ho'utti immoo daqiiqaa muraasaaf nan eega. Distii keenya erga irra kaawwanne zayita keenya itti dabalanna. Zayita hanga nu ga'u ergatti dabalee hanga nu ga'utti daqiiqaa muraasaaf ni eegna. Zayitni kiyya ho'ee waan jiruuf shunkurtii kiyyaan itti dabaladha. Shunkurtii kiyya erga itti dabale immoo waliin daqiiqaa muraasaaf nan bilcheessa. Egaa shunkurtiin kiyya naa bilchaateera. Kanaafuu taansi goommana kiyyaadha kanaan nan itti dabaladhu. Goommana kiyya erga itti dabalee bishaan immoo xiqqeessee itti dabala. Bishaan erga itti dabalee hanga bilchaatutti ni eegna. Goommanni kiyya akkaataa kanaan naa bilchaateera. Kanaafuu irraan dinnicha kiyya ittiin dabaladha. Dinnicha kiyya erga itti dabalee waliin sirriitti nan bilcheessa. Irraan immoo akka dafee naa bilchaatuuf bishaan xiqqooshii ittiin dabaladha. Bishaan xiqqeessee ittiin dabala. Hanga kan argan ittiin dabalee waliin makee hanga bilchaatutti sosochoosaa bilcheessa. Nyaanni keenya nu bilchaachaadha. Sosochoofachaadha kan nuti bilcheessinu.
Egan gara xumuraatti fidaa jira. Dinnichi isaas nu bilchaachaadha kan jiru. Goommanni isaa dursee bilchaateera waan ta'eefu. Xumurarratti egaa kan itti dabaluuf nu hafu soogiddadha. Yeroo inni bilchaatetti soogidda keenya itti dabalanna. Amma soogidda keenya itti dabalannee irraa fuudhuu dandeenya jechuudha. Soogidda erga itti daballee sirriitti waliin ni makna. Isaan booda irraa funee dhandhama isaa waliin ilaalla. Turtii gaariin faana qabaadha. Nyaanni keenya nu bilchaata jira waan ta'eefu irraa ni funa. Irraa funee immoo gara ittiin nyaannutti saayinaa keenyaatti ni dabalanna. Kan ittiin nyaannu biddeenaani. Kanaafuu gara biddeenaatti ni dabalanna. Akkaataa kanaan itti dabalannu erga itti dabalanni immoo gara gabataa nyaataa keenyaatti furannee dhandhama isaa waliin ilaala. Egaan goommanaa fi dinnicha keenya waliin hojjechaa turre dhiyeeffanneera. Akkaataa kanaan hojjetama jechuudha. Amma immoo dhandhama isaa ilaallu. Baay'ee mi'aawa. Isinis mana keessanitti hojjetadhaanidha. Egaa viidiyoon har'aaf isiniif qabadhe kan fakkaata. Hanga viidiyoo biraa wal arginutti. Nagaan turaa. Chaanaalii keenya immoo like subscribe godhaa.